ciratanii Amen. yeroo ofirraa urgufanidha. Namoonni kun hamaan isaan qabe isaan irraa urgufame Amen. isaan irraa urgufame isaan irraa urgufame isaan irraa Karabusa urgufame fiiganii karabada galmaa'anii haa ka'an. Bageetaa Yesus bageetaa Yesus bageetaa Yesus bageetaa Yesus. Amen. Amen. Thank you, Holy Lord. Amen. Amen. Singalateeffadha Amen. galateeffadha waan gargaartee ulfaadha. Amen. Yeroo gaarii nutti kennite Amen. kabajamte sagalee keenya eebbis maqaa Yesus Kiristoos. Amen. Ameen ameen. Taarikni itti fufe kadhannaa Amen. siif malee Waaqayyo sin haa eebbisu. Yeroon qabu Amen. gabaabaa waan ta'eef Amen. Ayan waan eebbifama. dhageessaniif jiraata. Eebbisame. Gooftaan sin isaa baay'isu. Waaqayyo baraabsa Amen. keessanaa Namoonni akka eebbisu ijjeessan salphaa eebbisa. adeemaa hin Lubbi qabamina keessa maqaa eebbisa. Yesuusin. Ayyaanni Hallelujah. Waaqayyoo kanaan caalaatti isiniif haa baay'atu. Abidda fuula qulqulluutiin golgama. Karaan keessan ni gaboolessaadha qulqullaa'u. Lafa deemtanitti milkaa'aa. Tarkaanfadhaa dhagaa hiixadhaa harkaan fudhadhaa. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusin. Kana caalaatti darbaa ni lallaba. Kana caalaatti Waaqayyo dhoksaa barootaaf dhalata. Agartuu keessan banee isinitti haa mul'isu. Eebbaaf ta'a ifa ta'a barbaadama. Sobid ta'ame addunyaa irratti maqaa Gooftaa maqaa Yesuusin. Homaan iyyuu hin qabamina. Waaqni Abrahaam, Waaqni Yisihaaq, Yaaqoob isin haa eebbisu. Eebbifama. Hallelujah. Eebbifamaa nama Waaqayyoo. Waaqayyoo baraa fi jireenya keessan eebbisuu darbaa deema maqaa Yesuus Kiristoosiin hin qabamina. Jireenyi keessan, manni keessan, deemsi keessan hundumti maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u. Jireenyi keessan eebbifamu wanti kamiyyuu sin qabuu hin danda'e. Kanuma caala darbaati maqaa Yesuus Kiristoosiin dhalootatti lallaba maqaa Yesuus Kiristoosiin lallabni keessan daangaa hin qabaatin maqaa Gooftaa Yesuusiin. Eebbifamaa dhugaa baay'ee tokko ittiin eebbifamne keessa keenyatu boqonnaa argate. Egaa dubbiin sagalee Waaqayyoo gaafa dubbatamu jireenya namaati ibsa. Haaleluyyaa nama gammachiisa waan ta'eef Waaqayyoo gara keessanii gara jireenya keenya dhufe hidhaa keenya hiikee nutti dubbate. Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa namni Kiristoos hin qabu yeroo kamiyyuu hin salphatu. Salphatees hin beeku waan ta'eef ni jiraachisaa waan ta'eef inni akkasitti yeroo kana yeroo ammaa bareedaa kana nuuf kenne maqaan isaa haa ulfaatu. Guddaa godhee Waaqayyo sinaa eebbisu dhugaa dubbachuuf ani guddaan gammadee jireenya kootutu ifa argate. Wanta na dhiphisee jirutu narraa lafa dha'e waan ta'eef Gooftaadhaaf galannaa ta'u dhugaa Waaqayyo eebbifama. Kanuma caala maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni addaa ulfinni addaa inni sin dabarsu inni sin irraa hifu inni sin irraa beekamu maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keessan irratti haa dhangala'u. Eebbifama maqaa Yesuusiin dhugaa Waaqayyo baay'ee tokko natti tole. Gooftaa sinaa eebbisu hundi keessanuu eebbifama. Hallelujah. Wow. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan eebbisu nama Waaqayyoo dhugaa. Baay'ee sireeji wal baruttis baay'ee guddaan gammada. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan eebbisu nama eebbifama nama kabajamaa darbaa nu deema eeggaa nu jalaan badinaatti gooftaan koo sana eebbisu nu jabaadhaan siniin jedha. Ijoolleen keenyas namoota akka itti macaafa barsiisanii yookiin dubbii sagalee Waaqayyoo dubbatan gorsuudhaan yaada kamiinuu jajjabaadhaatee gorsaa. Wal nyaachuurra waliin nyaachuu wayyaa. Bara kana keessa yerootti namni miidiyaa mataa zabana teettee yerootti wal nyaatu malee yerootti waliin nyaatu miti. Immoo malannee kaanee wangeela kana waliin yoo nyaanne gaariidha. Sagalee jireenyaa kana baay'ee haasa'u cimina miti. Baay'ee Waaqayyoo jiraachuun garuu cimina. Yeroo baay'ee jechootan fayyadamuu jaalladhu tokkotu jira. Baay'ee waan an jaallachuu waan an dubbachuu jaalladhu. Makichuma Yesuus Kiristoos kanaa namni maqaa isaa hammate akka oolu, du'a akka oolu, rakkina akka ooludha. Tole nama Waaqayyoo eebbifama. Mee asumaaniitti fufneetu Waaqayyoon hin kadhanna. Gabaabsinee Waaqayyoon hin kadhanna. Egaa yeroon kuni siifis mana keef jireenya keetii fi yeroodha. Yeroo gammachuu keetii, yeroo eebba keetii. Ammallee qabaa du'aa jala kan jiran, qabaa seexanaa jala kan jiran, rakkina garagaraa, yaaddoo garagaraa jala kan jirtan, ciradhaatii ba'aa, futtaafadhaatii ba'aa, hin qabamina, hin hidhamina. Yaaddoo keerra Waaqayyo miila isaa fuudhee irra siif haa kaa'u. Laga dadhabde sana humna jabaadhaan ba'i. Tulluun dura keessan jiru akka gagaa baqee ba'u.
Amen. Amen. Waaqayyo abidda samii irratti isiniif agadhiisu. Amen. Waaqayyo kophee haaraa miilla keetti kaa'ee deemsa haaraa si jalqabsiisu. Amen. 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 Bara namni akka salphaatti du'aa jiru, bara namni akka salphaatti rakkataa jiru, bara namni akka salphaatti libsuu ijaa gidduutti dhabamaa jiru kana keessa argamni keessa mi'a ta'u. Amen. Argamni kee mana Waaqayyoo keessaa ta'u. Amen. Du'a miti, rakkina miti, boo'icha miti, gadda miti, ulfinni yaafatee mana kee agatu. Amen. Amen. Ameen, ameen. Amen. Amen. Mee dubbadhaan tokko mee namoonni dubbachuun isa Yesuus gooftaadha jedha. Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Amen. Jedha dabala Yesuus gooftaadha jedha. Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Amen. Amen. Isa dura kee dhaabatee si jeeqaa jiru karaa darbaa si dhawwate sitti dukkanaa sana abiddi Waaqayyootti si qabateera. Amen. Amen. Egaa takka nama salphaa akka salphaatti nama qabamu miti. Salphaatti nama nyaatamu miti. Salphaatti nama hidhamu miti. Ilaamee Amen. ati dadhabaadha ofii jetta mitiiree danda'an humna Waaqayyoo gara kee goreera. Amen. Amen. Egaa namni deemsa dadhabe yeroo kanaa kaasee gulubiinsa jabaatee deemsa haa jalqaban. Amen. Amen. Gabaa jireenya kee maqaa kee gabaa warra du'anii keessaa kaaseera. Galmee kee mana warra du'aatii baaseera. Ameen, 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 ameen. Amen. Amen. Ilaa si baaseera bayi dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan. Amen. Amen. Yesuus gooftaadha. Amen. Awu. Amen. Amen. Gooftummaan Yesuus mana kee jireenya kee irratti hin beekamu. Amen. Amen. Mee dubbadhaa namoonni dubbachuu dandeessan miilla keessa iddoo jirtu raasaatii ciradhee baheera jedhaa dubbadhaa. Ciradhee baheera maqaa Yesuusin. Amen. Jedhaa dubbadhaa ciradhee baheera jedhaa dubbadhaa ofirratti. Ciradhee baheera maqaa Yesuus Kiristoos. Wanta Amen. raba kee ofirratti dubbatte yeroo kanaa kaasee siifa ta'u. Amen. Amen. Naaf ta'eera maqaa Yesuusin. Amen. Amanii fudhadhu rakkina sirratti dubbate miti Yesuus asii dubbateetu caala. Amen. Amen. Dukkana dura kee jiru satti ifa sii kenneera. Amen. Isa sitti murteesse irratti murtiin siifa ka'u. Amen. Ameen, ameen. Amen. Amen. Oh, Jesus. Wanti rakkisaa jiru waan si danqaa jiru utuu ilaaltuu dhabe fuula irraa. Amen. Amen. Sammuu kee irraa dhabe jireenya kee irraa. Yes. Aangoon du'a jireenya kee irraa cabu. Waanjoon du'a jireenya kee irraa cabu. Hacabu mana kee irraa. Hacabu tajaajila kee irraa. Hacabu gaa'ila kee irraa. Hacabu kaayyoo kee irraa. Hacabu hafuura kee irraa. Hacabu deddeebii kee irraa dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan. Ameen, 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 ameen. Yesuus Kiristoosin. Amen. Lora dala baba basen dara bara labas. Yesuus gooftaadha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Maal jettati sasi ari'atutti Waaqayyo sii dhufeera. Amen. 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 Ameen, ameen. Amen. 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 Jedha dubbadhaa ajajichi naa baheera jedha dubbadhaa. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Namni dhibee qabdan yaaddoo kan qabdan dhukkuba garaagaraa kan qabdan dhibee garaagaraa kan qabdan dhiphina garaagaraa kan qabdan karaa biyyaa ta'u maatii gidduudhaa ta'u jireenya kee keessaa ta'u gaa'ila kee gidduudhaa ta'u hafuura kee irraa kamiina ta'u lolli wal ga'ee jireenya kee rakkisaa jiru guyyaa har'aa kaasee harka Waaqayyoon daguugamee jireenya kee irraa haa ta'u. Amen. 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 Amen.
harka kee qabu argi. Amen. Amen. Dadhabaa harka kee kana cimaan harka Waaqayyoo siif haa qabu. Amen. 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 Lafa humnaaf dadhabde sagalee Waaqayyootiin gayyoo argi. Amen. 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 Dorgommee keessatti milkaa'uu argi. Ameen. Amen. Amen. Yesuus gooftaadha. Amen. Amen. Lafa keessaa of dhabde sana isa gara ulfina guddaa keessa dhaabbattee dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan. Amen. Amen. Naaf ta'eera maqaa Yesuusin. Amen. Ameen. Hallelujah. Amen. Ameen. Amen. Amen. Humni dadhabe, hafuurri dadhabe, jilbi dadhabe, ayyaanni dadhabe. Waan qabatan kan naban garatti deeman kan naban. Maallaa wayya jedhanii bu'aa kana deeman. Sa'aatiidhuma kanaa kaasee ayyaanni addaa simboo addaa ulfinna addaa gara jireenya keetti deebi'u. Amen. Amen. Humna dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan chaarjanii bayi. Amen. Amen. Lafatti irratti sana guutii bayi dhiiga hoolichaatiin. Ameen jedhaa gaajoo. Amen. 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 Ila barabase kalaria. Amen. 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 Jala dubbadha ga'ee farga jala dubbadha ofirratti. Ga'ee na farga. Ga'een of arga maqaa Yesuusin. Amen. Amen. Hin qabamu. Amen. Eenyu namni Amen. biratti dubbataa jiru ga'ee of arga jedha. Ga'ee na farga. Ga'een of arga maqaa Yesuusin. Lafa yeroon hin geessu siin jedha, lafa guyyoon hin geessu siin jedhan, lafa riyaan hin geessu siin jedha, lafa firri kee hin geessu jedha, lafa qabeenyi hin geessu siin jedha, lafa humni kee hin geessu siin jedha sirratti dhaabbataa jiru, lafa seexan hin geessu jedha sirratti dubbataa jiru. Har'a jedhan dubbata dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan geessee of agarta. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ajaji samiidhaa sii baheera. Amen. Amen. Dorabada laba sendara bababas. Hallelujah. Ga'een of arga Humnaaf lafa namaa nan qatta. Inan qatta. Amen. Inan qatta. Nan qadhu maqaa Yesuusin. Amen. Humnaaf lafa namaa inan qattuun jedhe. Amen. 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 Uffee abba. Ta'umsi keessa Waaqayyoodha. Ta'umsi keessa Waaqayyoodhuma ameen jetta. Amen. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Namatti kassalfateen jiru. Yesuus inni gooftaadha. Amen. Jedha dubbadhaa inni gooftaadha jedha. Inni gooftaadha. Amen. Ani beeku garuu namni adamsituu isaa booddee isaatii dhabu jira. Amen. Amen. Beeku garuu an. Maqaa Yesuusin. Yes. Hin beeku garuu an. Abaluu ta'e hin beeku. Abbaan barbaadde fudhadhu. Amen. Inni hojjetu narratti. Yes. Amen. Adamsituu kee qabeera Waaqayyo. Amen. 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 Adamsituu ayyaana keetii. Arraabduu dibata keetii. Amen. Nyaattuu mul'ata keetii. Nyaattuu abjuu keetii. Amen. Kaayyoon kee laasuu daakaa baaraadhaa. Eenyuudhaati Waaqayyo si biraa deebiseera. Hallelujah. Amen. Amen. Waaqayyo na biraa deebiseera. Amen. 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 Yes. Nan danda'ani maqaa Yesuus Kiristoos. Ati mucaa Waaqayyooti si biraa hafeera. Si biraa hafeera. Si biraa hafeera. Na biraa hafeera maqaa Bineensichi ni sitti nututu. Na biraa hafeera maqaa Hallelujah. Yesuusin. Ladada sukar rajan ardala boraba. Yesuus. Hallelujah. Amen. Amen. Hafeera na biraa by Yesuus Kiristoosin. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesus gooftaadha. Amen. Warruma gattaa isiin jedhan galma ga'uuf yaaddee hanqatte sana dhageeffasitti namaa.
Yes. Geessee of arguun kee waan hin namneef abdiin kutatiin jabaadhu gara fuulduraatti fiigsi. Ameen. Amen. Waaqayyo akkanaan jira sagalee har'a dubbatame kanaan dhaloota milkeessuun qabanaan jedhe gooftaan. Ameen. Amen. Amen. Milkaa'eera Naatti baay'ee. dhufee kaawwalan sii godhuun qabu. Ameen jedha. Amen. Ameen. Naaf ta'eera maqaa Yesuusin dhugaa. Amen. Amen. Dhaggeeffadhu. Amen. Hin ta'u siin jedhanii taasisanii si waamu. Ameen. Hallelujah. Amen. Amen. Hin ta'u jedhanii kan cufan yoo ta'e ta'ee qotu siin jedhu. Ameen. Amen. Yesus. Lolala dada sudana frasu kaparajan ardala rabas. Amen. Amen. Namoonni dubbachuu dandeessa waan ta'uun fakkaatu ta'ee argama jedha. Waan ta'uun fakkaatu ta'ee argama maqaa Yesuusiin. Amen. Amen. Hallelujah. Ina amantaa Waaqayyo seera cabsee fi jiraachisa. Amen. Nana mana dhugaa maqaa Yesuusiin. Amen. Dhuguma sitti maaban. Ni ta'u. Amen. Hallelujah. Waaqayyo seera cabsee waan barbaadeef hojjeta boo. Obiyyaaddeen ofiin dhibbisin. Amen. Amen. Naaf hojjeta abbaa. Biyya lafa dubbadha. Amen. Waaqayyo seera cabsee naaf hojjeta jedha. Waaqayyo seera cabsee naaf hojjeta. Amen. Hallelujah. Seera miidiyyoonni baariiyyuu beekuu dandeenye garagalcheetu ka'e. Akaasa irra tulan iyyuu hormoonni akkamiin iyyuu hin danda'amu wanti jiran sii danda'ameera. Amen. Naaf danda'ameera maqaa Yesuusiin. Abeeti Yesuus yaa galatu. Ijoolli kanneen Waaqayyoon karaa ta'een dhageesseessa. Hallelujah. Galaanni takka dhaqaatti raawwattee hin beektu. Yes. Hidhamni keessa makeesse. Amen. Dhageeffadhu. Amen. Seeraan ala ture kun waan ulfaataa waan cimaa ture kun dhaggeeffadhu. Waan tokko sitti dubbadha. Waaqayyo kan siin jedhanii dhaloonni baay'een sitti dubbataa jiran Waaqayyo taasisee jireenya kee agarsiisi. Hin danda'amu. Amen. Amen. Ta'een Hin argama danda'amu. maqaa Yesuusiin. Hin danda'amu. Amen. Hin danda'amu. Yes. Hin danda'amu. Yes. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Amen. Hin danda'amu. Amen. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Hallelujah. Hin danda'amu. Amen. Hin danda'amu. Biyyi dadhabeenyaan dubartii waggaa 12 dhiigni ishee lolaa adeemu. Akkoon irra dhaabe. Du'aan hin qabannaan du'aan kaasee agarsiise ammarraatti du'aan namni kaasee hin jiru seeraan ala hojii seeraan alaati. Abeet abeet dubbatteetta seeraan ala hojjetee du'aan keessii kaasa yesuus. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Dhiiga oolicha faasikaa sana yeroo kanaa kaasee abidda wangeelaa sirriitti qabsiiseera. Amen. Abidda illaa rabadaa dabagaa taarabaadiyaa. Obboleettiin tokko keessa jirta. Rifeensa mataa keessa irraa dhumaa jira. Waan isaan beektu. Rifeensa mataa sirraa dhumaa jira. Fedha kee yoo ta'e lakkoo tokko barreeffadhu. Ansi janna kuwan. Ogaa suusi raajii siin qabu of keessa barbaadee sirraa juan. Dhaggeeffadhu. Lakkoo tokko barreeffadhu. Rifeensa mataatu baay'ee sirraa lukkaa jira waan gootu wallaaltu. Dabi. Yesus. Dabi lakkoo tokko barreeffadhu yoo fedha kee ta'e. Ala dada lava taraba dada baga tarabadia. Lafatti irratti guutamiti bay humna dhiiga walicha faasigaa sanaan. Ijoollee dibanni keessan ka'ee biyyaa dhaalu. Ayyaanni si keessa jiru biyya haa dhaalu. Abiddi wangeelaa sirraa lafa haa qabatu biyya haa qabatu. Amen. Moomteen bayi moomii darbi. Mooyii darbi lafa dhaqqatte sanatti waan sitti cime sana mooyii darbi. Amen. Amen. Ameen ameen. Amen. Amen. Taabotee boontuu wallaggaa namoonni lama barreeffataniiru. Wiringi qabaddaa. Wiringi qabaddaa siin sangaladha. Wiitingiin qabu wayya. Muraasa warra jechuudha rakkoo tokko hin qabu kunuuti. Okay. Mbaasi godheera.
Okay, nama biraataaf teerta. Obboleetti koo nagaan siifata obboon Wallagga. Taarikuun Nagaan abbaa siifata. taabutee gash. Amiin. Ishaadha koo. Eebbifamii geessa. Okay. Amiin siifillee baay'atu. Ole. Erga obboleetti nana dhaabote. Nama miti ijoollee kan siniiku. Waaqayyoodha kan siniiku. Ammallee dhibee kamii yaaddoo kamii kan qabdan hiikamaa ba'a. Dhugaan sitti himaa garaa koo guutuun si kadhadha dhibaa'ummaa hin qabu. Dhaabote nagaan siifatu. Mee dubbaddaa akka jajjabaadhaati. Awaan kan kau tidak ada naga. Network kau tidak ada. Naga nanti pakainya apa bayar? Ameen siifillee haa ta'u maal jedhu tole mataan keessi sirraa buqqaa. Okay. Dubbadhu kaa yoo si bijatee jiraate akkam ta'a? Narraati buka, wanta yang fayyadamin jiru narraati buka maal akka ta'e garuu naaf hin galle. Ole oye bontu dubbadhu mee? Kan koo dhukkuba ture naguba sammuu masaa keessaan naguba waan hin fayyadamillee qabanillee akkanuma garuu naguba keessaanii bishaan fa'aa uumaa hundaatti naqa garuu naguba na buqqaa hundi dhaabatee nafu bakka amma dhumee dhugaa waan gochaan wallaalchisee jira baay'ee buqqaa uuminarraa. Ole ammas lamman harka keessa lol kaafadhaa gara Waaqayyootti. Gara raajii miti gara maal maalii miti gara Waaqayyootti harka lol kaafadha. Nasi arge Waaqayyo arge. Jaalala suudaanaa koo karaa baasanda. Harka gatti yeroo kanaa kaasee dhiiga abidda ajajeera. Dhiiga Yesuus Kiristoos. Isa barruunsaa waraanamee jennaan dhiigni keessaa burqe. Harka bismaarri waraane. Isa dhiigi bishaan keessaa burqe cinaacha isaa eeboo waraane jennaan. Obboloota kanaaf kan dhiphate Yesuus Kiristoos fannoo irratti inni kophaatti waan dhiphateef dhaloonni kun dhiphachuu isaanii qabani. Dhaloota irraa dhiphina kaasuu rakkoo baasaa dhiphate. Anamma kunoo nan dubbadha dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan. Harka kee ol kaa'etu boyyoo jechaa jirtu. Dhiiga abidda Yesuus Kiristoositti ajajeera harka kee kana. Ajajeera. Dhiiga Yesuus jara mataa keessa irra kaa'adha. Hallelujah. Jilara dola barada basen. Dara barada bagatara badia. Bagi gaddi sirraa sammuu isaanii jireenya isaanii qabdee kan jirtu dhiphisaan gadachaan. Omna dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan abidda ka jiran dhaabatiin. Omna ka jiran dhaabatiin maqaa kana jiran dhaabatiin. Maqaa du'aa kaasu maqaa hojii hojjetu ka jira. Dhiiga birraa dhiiga hoolicha Faasikaa sana amantiin harka kee irraa kaa'e amantiitti gala. Laara baadhaa bas bas. Baadhirraa dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan gadhiisi sammuu isaanii gadhiisi jireenya isaanii gadhiisi qalbii isaanii lafa kaa'e deemi sammuu isaanii lafa kaa'e deemirraa. Dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan yes. Amiin. Yes. Yes. Omna dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan. Omna dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan. Isa si gube nan guba. Isa si rakkise nan rakkisa maqichattaa manadhee. Isa si danqaa jiru nan danqa. Isa si nyaataa jiru binnaa Waaqayyo isa nyaatu itti ajaja. Dhiiga birraa Gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin. Baaqi gadhiisi bayi. Bontu mataa kee harka kee irra kaadhu sirriitti kadhadhu mee. Wanti jireenya kee irratti malamee siriphisaa sammuu gatta jamee sirakkisu guyyaa har'aa kanaa kaasee nan waraana sirraa. Amiin. Waraana sirraa dhiiga hoolicha Faasikaa sanaan.
sirraa awwaraanamu. Lawwanaana sirraa awwaraanamu begeeta Yesuus Kiristoos. Amiin. Waraanamu maqaa Yesuusiin irraa. Gatii malee furamteetta. Amiin. Gatii malee gargaaramtaniittu. Amiin. Inni tolli isaa tolaan gaarummaa guutuu inni ta'e sun jireenya kee fayyiseera. Amiin. Amiin abbaa koo. Amiin. Humna dhiiga hoolichaa Faasigaa sanaan har'aa kaasee waan sidan kun jireenya kee irraa kaaseera haa ka'u. Amiin irraa ka'u. Hallelujah. Losa dalivan kardara basse karabadia. Obbolonni kun fayyitanii dhugaan sitti maal? Akka barbaaddu Waaqayyo yeroo barbaadde akka barbaadde galateeffadhaa. Waaqni keenya Waaqa fooyyessuutu hin taane Waaqa nama fayyisuudha. Amiin. Amiin.